بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota daawwattoota keenya kan fagoo fi dhihoo jirtan, kan boodaa fi ammallee nu waliin hirmaattan, har'aan tana egaa akkuma asirratti gartanitti sagantaan keenya yoo Rabbi fedhee marii gabaabduu yeroo ammaa tana keessatti Biltsiginnaan namoota garii Harargeerraahis, Arsiirraahis, Shawaarraahis, Gujiirraahis, Mancaatuu Lamarraahis, naannoo adda addaarraa Oromoo tana gaata garaaf bitamtu bitanii yeroo ammaa tana keessatti olola adda addaa Oromoo irratti gartee banaa jiranii. Mee kanaan gaa keessummoota ciccimoo asitti waltajjii keenya kanarratti har'aan tana isinii dhiyeessinee jirra. Ustaad Abduu Sabuurii fi akkasumatti gaa Ustaaz Sheek Abdallaa fi akkasumatti Sheek Abduu Sabuur. Ustaazni itti xiqqaataa jara lamaanuu, jarri lamaanuu gaa sheekootii magaalaan Minneapolis qabdu irraahi. Minneapolisitti xiqqaataa gaa Ameerikaa guutuus jechuu numa dandeenya inshallah. Har'a gaa sagaleen dhageemu, sagaleen ni dhageessan jeetiin namaatu duwwaa duwwaa barreessinaan sagaleen akka waan hin dhaggeeffamne na fakkaate. Meegaa sagaleen yoo dhageessan amma naa barreessaa takka takka. Hanga fuula mee Sheekh Abdusabuur wal baradhaan. Sheekh Abdusabuur eenyu, dhalataa eessaati? Inshallah, nama Harargee dhalate. Harargee irraa hin dhaladhe malee Harargeef hin dhalanne, akkuma raayyaan jeesani. Namni bakka takka dhalachuu ni danda'a. Kan inni jiraatuu fi kan inni qabsaa'uu fi kan inni faayideessu, ilmi namaa tokko yoo nama gartee biyyaaf jiraatu, nama lammii isaatii jiraatu ta'e, Oromiyaa guutuu yookaan Itoophiyaa guutuu yookaan Afrikaa yookaan immoo addunyaa guutuu ilmi namaa faayidaa akkasiitiif oola jechaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fakkeenya gartee ilma namaa anbiyaa irraa nuu kenne, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين" jeen. Rahmata addunyaa guutuutiif malee waan biraatiif, addunyaa guutuudhaaf rahmataaf ergame jecha. Nuti gaafa isaa namni risaalaa san qabatee deemu, namni gartee nabii sanirraa bakka bu'ee, addunyaa guutuu waan dandeenyuun gargaaruu qabna kayyoo jettu qabanneeti deemna jecha. Saniif bakki itti nuti dhalanne yoo ta'in ergaan nuti qabnu uummata hundaaf jechuu fedhatuma gabaabdutti. Maqaa keessan guutuutti daawwattoota keenya mee wal barsiisaa. Maqaan kiyya Abdusabuur Usmaani. Yaani egaa godina Harargee Bahaa aanaa Jaarsootti bakkeen itti dhaladhe jechaadha gabaabdumatti. Barakallahu fikum. Sheekh Abdallah, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Meegaa daawwattoonni keenya kun takka TV kiyya kanarratti isin agarre. Seena sheekh. Waalaikum salaam. Seena seena. Takka daawwattoota kiyyaan wal isin barsiisne. Meegaa Sheekh Abdallah, Arabaas ni fakkaattanii yoo isin laalani, mee namni babbareedaan diddiimaan kun Arabumatti fakkaata garii namaati, meetti himame. إن شاء الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ ناصر، هر أغرتني كن أمته ونبرسيس الجرا إن اللي أكون كي عرب فكاتا عرب أروم مالي عرب عرباتي متي. مكان كي عبد الله حاج إبراهيم برجيسا جرما، دلوني كي أورمية أرسي أنا قد بساسا. Baarakallahu fikum. Achitti dhaladhee, achitti dhaladhe malee akkuma obboleessa kiyya jedhanii ka Oromoo guutuu kutaa 11ti. Arabaan nu fakkaata moo nuti Araba fakkaata? Araba nu fakkaata. Akkasi waan. Baarakallahu fikum. Araba nu fakkaata. Daawwattoota keenya egaa gara dubbii ijoo achi dabarra. Har'aan tana akkuma isin jennetti egaa dubbii ijoon teenya yoo Rabbi fedhe akkuma beeytanitti waan yeroo ammaan tana uummata Oromoo mootummaan Biltsiginnaan karaa adda addaatiin dadhabee karaa amantiitii fi karaa kutaa, karaa naannoo, karaa gartee gandaatiin yaalii uummata Oromoo fincila sammuu, fincila gandaa, fincila amantii, fincila karaa adda addaatiin olola irra banuudhaaf yaalii godhaa jira. Kanaafuu gaamee Ustaad Abdusabuur, mee yeroo ammaa tana keessatti maaliif kun hundinuu barbaachise? Mee wanni ati qabatamaan dhageessee qabdus yoo jiraate, maaltu deemaa jira mee ammaan tana? Yaa, kun jalqabumarraa kaasee sagantaan farri tasut jaansan adda baasii adda qoqqoodii gabroonfadhu waan jiru san eegaa. ODP'n bilchiqinnooyte booda irraa jalqabee waanuma akkasitti deemaa jira jecha. Namni durarraa hordofee kun hedduu siyaasaa xinxaluus hin fedhu. Ammallee deebi'ee gartee waa ragaa gurguddaas hin barbaadu, dhiisumatti laafutti argachuu dandeessa jecha. Muummichi ministeeraa gaafa Wallagga dubbatu, Wallaggatti yoon du'e sababa kiyyatti Oromoon adda diigamtii jaa. Gaafa Baalee fi Gujii dhaqu afaan Gujiitiin akkana jechuudha yookaan afaan Arsiitiin jeeti, akka waan Gujiinii fi Arsiin afaan biraa qabanii jecha. Si galee, afaan Oromoo jechuu dhiisee afaan Gujiitiin, afaan Baaleetiin jee haasawa jecha. Gaafa Harargee dhaqu, Rabbii Harargeen itti amantuuniin isinii kakadha jaa jecha. Akka waan Harargeen amantii Oromoo taan irraa adda taate qabdu jechuudha. Haa, Islaama biraa irraa adda taate qabdutti. Saniifi kuni sagantuma dhaabicha saniitii fi muummicha ministeeraati jecha. Akka sadarkaa duraatti ka waan kana oofu jecha, addaan qoqqoodee bituudhaaf deemee kutaalee Oromiyaa keessa waan adda addaa haasa'uun, dabballee isaa akkasitti gartee train godhuun. Maaliif dabballeen isaa afaan akkas akkasii haasoyti jecha. Warri miidiyaa irra oolan keessaa deebi'anii gaafa wanni isaan jedhan kun, beektaa, waan akkanaa kana dur barree waan amma isaan deddeemaniin kan uummanni kan jechu qaata bira kotee. Beektaa, waan akkanaa kana filima kanarra cimaati wayyaaneen taphachuu turan. Aktoroonni jajjabaan isaanii san isaan amma waan harkan haga uummanni keenya itti dhaqqabe takkaniihu isaan hin galleef na fakkaata. Wanni isaan maaliif jennaan, wanni isaan deemaa jiran hundi sadarkaa koortiitti, abbaa alangaatitti deebi'ee gartee kutaa fi kutaa walitti buusuu irratti, amantii fi amantii walitti buusuu irratti hundinuu dalagaa sabiyyiiti jecha. Sabiyyiin beektanii, ijoollee xixiqqoo wanta akkasii dalagaa jiran jecha. Nafxanyaa wayii walitti qabanii iyyaa jaanii miidiyaa dura qabanii akkanatti kunoo kiristaana qalanii maal godhanii maarree jaanii, nama gartee fayyaa rabbiitiif du'e fa'a. Kan eegas ijoolleen Sidaamaa namni san akka inni itti du'e Shaashamannetti adda baasan jecha. Nama dhukkubsatee dhalarra du'e fa'a ni qalanii, Shaashamanne qalan, Arsii keessa nama qalan jaanii iyyaa jaanii miidiyaa mootummaa uummanni keenya gibira kafalee wanni godhu dura geessanii haasaa warraa guuran jecha. Isaan olola gara kaaniin saw ilaal, muummichi ministeeraa maal jee? Odoo namni qalamaa jiru jee afaan Amaaraatiin. Si galee, kuni sagantaa inni oofu, sagantaa paartiin isaa ittiin deemtu ta'uudha irraa hubannaa jecha. Namni qalamees hin jiru. Oromoon naman qaltuus, Oromoon Islaamaatis, Oromoon Kiristaanaatis, Oromoon amantaan adda cabtuus hin jiru gabaabdumatti jecha. Oromoon gandaa fi gandummaa ijaaramuus hin jiru. Dabballoota hin dadhabinaan isin hin jaa. Keessaa warri social media fa'aa irra kun Awurooppaa tanaa fi biyyoota Arabaa keessa tetteessee ijoolleen gadi sammuun dhuufte. Maal godhan? Akka nama gandaan Harargee, Arsii, Maarree jedhanii gaafa Harargeen loltu isin teessanii gaafa Maarree qabsoon Oromoo. Jechummaan sunuu jecha biltsiginnaan. No, kuni beekamaadha. Kuni hiika hedduu kan nuun hin barbaachisu. Manni keenya waan kana baay'ee qajeelatti gadi bu'inaan ni beeka jecha akka isaan ta'e. Akka mijaa'utti amma fakkeenyaaf Shawaan akka sossoonetti jecha komii dhiyeessaa turan yeroo dabarte kana keessatti isaanuma kana hunda. Shawaan garuu sossohaa turte. Yoggaanii fi gartee lagannaan jiraatu Shawaan Sulultaa fi Burraayyuu irraa kaasee ilaa hanga Ambootitti kan hin cufamne hin oolle, takka warri dura cufuu isaan ture jechaadha. Mootummaan garuu garasitti nama reebu, nama dha'uu, nama ajjeesu kana waan inni fakkeessuu deemu nuuf kun iizitti ilaaluu dandeenya jecha. Maaliif kunoo gara sanitti humaa tokko sochiin hin jirre, dabballeen isaanii Adaamaa keessaa dawwalanii, biyya alaa kanarraa social media walitti hidhatanii, lafti nagee hin qabne Arsii fi Harargee qofaa, maarree maarree jedhanii waan akkasii fafakkeessaa jiran jecha. Oromiyaa guutuutu si didee jennaan. Oromiyaa guutuu reject si godhee jennaan. Oromiyaa guutuu keessa akka dhabdee jennaan. Maaliif Iluu Abbaa Booritti nama jeeftare yoo kana ta'uu baate? Yoo kan Oromiyaan hangummaan tokko si finciltee kaan si wajjin jirtu taate, maaliif Iluu Abbaa Booritti barsiisaa yuunivarsiitii ajjeeftare? Maaliif Iluu Abbaa Booritti dhihoo tana halgadda sheeticha Maashar Hussein jedhamu achitti majlisa qaraasuu bira ijoollee darasaa fuutee maaliif ajjeesuu si barbaachisare? Maaliif Jimmatti akkasitti nama qixaaxarree, hidhatti nama guurtarree? Maaliif nama dida san gattarree? Jimma keessatti maaltu deemaa jira? Akka waan Jimma Wallagga naannoonni kun gartee Jimma Wallaggaa duraanuu gartee command postii jala jirti. Isaan deeggarutti ilaalan jechuudha. Oromiyaa keessa uummanni keenya wanni hubachuu qabu, kaabaa fi kibbatti, bahaa fi dhihatti Oromiyaan mootummaa kana fudhattee haya jetteef tokkolleen hin jirtu. Si galee, dabballeen isaanii garuu yoo loqota Shawaa qabatee achirra taa'ee isinitti haasa'ee dabballee ta'utti beeka. Bitamaan ganda hunda keessa jira, godina hunda keessa jira. Hattuun bakkayyuu jirti jechaadha. Saniif hattuun ganda tokkootis hin jirtu, hattuun amantii tokkootis hin jirtu, dalagaan sabiyyii mootummaan kun dalagu imaamman gatee ummata islaamaa tuttuquudhaaf hagam takka uummanni keenya bilchala qaba waan juulaali abdii kutadhu jennaan jechaadha. Nuti isin bira kunnee jirra sammuun, isinirra bilchaannee jirra, hordofnee jirra. Akkaataa waan gartee addunyaa keessa deemuun sadarkaa amantiitti isin wal qabsiiftanii faranjii irraa deeggarsa argachuudhaaf ittiin yaaltan waan ta'esan sirriitti gadi fageenyaan isinirra beekna, afaan hunda beekna, ni dhageenya. Akka keessanii jaamaan Huseenaa jechuun ni barbaadeeti bilisiginnaan. Bilisiginnaan yoo xiqqaate afaan Arabaan beektu, afaan Ingiliziin beektu, si galee. Afaan Oromootu qajeeltee hin beektu. Afaan Oromootillee sirriitti hin beektu jecha. Yoo afaan goftootii isaanii san tolchan afaan Amaaraa isaan biratti waan guddaadha jecha. Uummanni keenya garuu uummata bayyanata qabu, uummata afaan hunda beeku, waan addunyaa keessa deemus qajeello tolchinee beekna. Si galee qabsoon teenya qabsoo karaa nagayaati. Uummata keenya irraa illee dargaggoota hiriira bahurraa illee wanta akkamii nafxanyaan amma kunoo deemaa Jawaar nu fannisaa, abaluu nu ajjeesaa jetti. Haacaaluu ajjeefne, Jawaar nu ajjeefne jettu deeggartoonni keessan kana jecha qaanfachuutu isinirra jira jecha bilisiginnaa. Isin jecha warri qaanfachuu qabu. Deeggartoonni keessan kana ta'uu kanaaf aduu guyyaa silaa isin egaa cufattanii mana ooluutu isinirra jira. Deeggartoota qabna jettanii uummata qabna jettanii ittiin deemurra jecha. Saniif uummanni Oromoon isin addaa cabsitaniis, Oromoon isin addaan diidaniis, warri ala kanaa galtaniis, warri biyya keessa duraan dabballoota taatanii jirtaniis, warri haareenii ammaaf dantaadhaaf tokko tokko biyya keessa maallaqa xiqqoon bitamtanii deemtaniis maallaqni dhume. Baajannee Awurooppaa dhaabne, ka Ameerikaa dhaabne, kana amanuu qabdan jecha. 130,000,000. Maallaqni kan namuu hin jiru wili Awurooppaa Ameerikaa namuu liqii World Bankiin liqii dhaabdee jirti jecha. Saniif maallaqni hin jiru jala namirraa taa'aa, uummatan fixinaa, dhiiga namaatiin harkan dhiqatinaa, hagam takka akkamitti isinitti dila kana laafe. Paartii fi laalamma waan haasa'uun si haa galu gaa. Maal jaan beektaa? Tokko tokko dhiyoo tana fa'a waan jaan. Paartii fi paartiin paartii feete deeggarii garuu akka jimmaatitti walaa deeggarruu fa'a. Garuu akka Harargeetti akka Arsiitti fa'a walaa deeggarruu fa'a paartii feete deeggarii waan jiru fa'a akkas fa'a saganteeffatan amma dadhabaniiti beeytee. Si galee kunilleen hin mijaa'u jennaan kunilleen gartee saksas hin taatan kanatti illee hin milkooytan maaliif jennaan paartii fi paartii waan jiru tokko keessa hin jiru nuti. Maaliif uummanni keenya guyyaarraa guyyatti dubartiin gudeedamtee ijoolleen xixiqqoon dhumtee namni gartee dargaggeessi mana hidhaa keessatti koortii geessuudhaan maletti rasaasaan dha'amu. Manarraa fuudhamee odoo mana taa'u jiru mee kana deebisaa sammuu teessaniif gaafadhaa. Akkamitti uummanni kanaa taa'ee rafee bule hundi keenya lafarraa dhumnee hanga dhabamnutti hanga mucaan irraa boodaa dugugamutti manarraa fuudhamnee odoo duunuu mana keessa akkamitti teenyaree gabbaaneetiif falmannaa jecha mirga keenya. Karaa nagayaa fi nagaya qofaan. Amantii walitti buusuu hin dandeessan, sabaa sablammii walitti nu buusuu hin dandeessan, Oromoo wal afaan garagalchuu hin dandeessan, abdii kutadhaan isin hin jaallatan. Daawwattoota keenya egaa mariin teenyaa arraan tanaa waa'ee keessattuu biltsiginnaan sooshaal miidiyaa gubbarratti gartee uummata kashlabbee Arsii bakka hin buune, Harargee bakka hin buune, Jimmaa bakka hin buune, Wallagga bakka hin buune, Booranaa bakka hin buune, Walloo bakka hin buune, uummatoota akkasii garaaf je'ee bitamu bittee sooshaal miidiyaa irratti gartee Harargee fi Arsii walitti buusuudhaaf Shawaan, Wallaggaan, Jimmaan, Booranaa walitti buusuudhaaf aboo akkamitti osoo gartee abaluun gandi sun hiriira bahu jiru osoo gudeedamaa jiru akkamitti kutaan akkasii naannoon akkasii taa'aa jedhanii kana ajandaa godhanii uummata keenya burjaajeessuu, uummata keenya walitti buusuu gara amantiitiin nu dadhabanii jiran by the way. Rakkoo isaan amantiidhaan nu idduutti buusuu barbaadan fashaleessinee jirra sana. Sheexaana guddaa san gorraanee jirra. Daani'el Kibrat akka malee garaan gubatee jira. San jalaa gubnee jirraa sin jee obboleessoo. Amma immoo wanni isaan nurratti karoorfachaa jiran kutaa fi naannoon Oromiyaa tokko kutaa fi gandaan gartee kutaa fi gandaan addaan nu qooduudhaaf gosaan addaan nu qooduudhaaf Oromoo tana bakka gartee 11 sanitti addaan qoqqoodanii naannoo garii kumaan poostii irra kaayanii beekaa kumaan poostiidhaan akka hin baane godhanii naannoo garii immoo hiriira akka inni bahu fa'aa mijjeessanii fi as garagalanii naannawa san namarraa ajjeesanii kutaa san jechuun irraa nama ajjeesanii hidhanii ganda sanirraa deebi'anii. Biltsiginnaa bitamtuu isaanii ganda adda addaa irraa bitatanii social media kanarratti akka isaan uummata walitti uwwisan kana yaalaa jiran jechuudha. Kanaafuu gaa daawwattoota keenya, arraan tana keessumaa ciccimoo Arsiirraahis, sheeka keenya kan gartee Arsii dhalatee Arsii qofaaf hin dhalatiin, sheeka keenya kan Harargee dhalatee Harargee qofaaf hin dhalatiin qabadhee, Sheekh Abdusabuurii fi Sheekh Abdallaan isinii dhiyaadhee jechuudha dhimma kanarratti. So Harargee maal jettee jettee, maal lafti Oromoo maal dhaamsa tokko cimaa tokko dabarsan? Dubartoonni waan isaan gartee dhaadannoon isaan ittiin ba'an "Harargummaan lafaa, Oromummaan nafaa" jedhan. Maalti fedhan? Harargeen lafa, Oromummaan nafaa jechaan gartee namummaan Oromoo Oromoodha, bakka iyyuu tokko Harargee keessaa hiriira bahu. Harargeen tun ta Oromoo hundaati. Bakka fedherraa falmatu Oromootu falmatee malee Harargeen waan gaafii Harargee qophatti qabu hin jiru jechaadha gabaabdutti. Maashaallah. Gaafiin qabnu gaafii Oromooti. Allahu akbar. Gaafiin qabnu rakkoo Haacaaluun nurraa wareegame, duunee Haacaalutti dabalamnaadha. Jawaariitu nurraa hidhame, Jawaar gartee hidhaarraa baafannaadha. Baqqalaan nurraa hidhame, Baqqalaa baafannaadha. Hamzaa Booranaa Malee baafannaadha. dhimmi keenya nuti Dhimmi Harargee irraa bahuun Harargee qophatti wanni qabu tokko hiriirri Harargee keessatti ba'aa jirru hiriira Oromoo fi Oromiyaati malee hiriira Harargeetii miti. Harargeen maqaadha malee Oromummaan nafaa. Yes. Akkas. Waan ajaa'ibaati, Sheekh Abdallaa. Dhaamsa ajaa'ibaati. Wallaahi waan ajaa'ibaati. Wallaahi anillee akkuma baleessa kiyya Sheek Abdulsabuur jedhan kana wanni guddaan dabalullee hin jiru. Waa hedduu nama ajabaa wanni biyya keenyaa suni maal yoo jettan, sila uummata Oromoo ka alhamdulillah jedhanii shakkaran. Ka shukrii nu galchanii nu hidhuu dhiisi, abbootii teena hidhuu dhiisi, haawwotii teena hidhuu dhiisi, obboleeyyan teena gudeeduu dhiisi. Alhamdulillahi rabbil alamin sila kanuun jedhan uummata Oromoo. Maali jennaan, wayyaanee waggaa 27 gabra godhattee erga ta'a baate. Tafaansha ta'a baate, erga ta'a baate san fuunee masaraa gartee Arat Kiiloo namni galchee ilmaan Oromooti. Jawaar Muhammad taankii isaa itti gadhiisee biyya Ameerikaa keessatti lolee lolee ummata kana gartanii achi yaasee Araat Kiiloo namni ol galchee Jawaar Muhammad. Gaafa kaan muummichi gartee ministeeraallee gaafa biyya Ameerikaa dhufe, Washington DC dhufe, Minisootaa dhufe, akka gaarii qeeballee maal jedhe? Gaafa san DC keessatti "Al muslim akhul muslim" jedhee gartee arkaan islaamaa nuu dubbatee nuu fassaree itti gammannee itti mirqaannee, kun gartanii nama gariitu jedhe, Abiyyi miti, nabiyyi warra jedhe jira. Yeroo sanitti. Yeroo sanitti namni kun Machaa'ee? Machaa'ee namni waggaa 50llee hin bulchaa odoo gartee jedhanii gaafsa yaadanii deebi'een nu kayya, namni nu kaa'ine akka itti nu kaa'ine biyya Asmaraa dhaqee dhaabbolee Oromoo ta'ala jirtu galchee, eegas Ugaandaa dhaqee Jeneraal Kamaal Galchuu fa'aa galchee, Daawud Ibsaa fa'aa galchee, nama mara alaa fixee manatti saabee uummata keessaa fixee ka'ee nutti garagale jechuudha. Uummata garagale jechuudha. Gaaf kan Jawaar Muhammadis Inni isaan affeeluuf garagalchee malee biyya ijaaruuf miti. Biyya ijaaruuf miti. Isaan jala deebisee inni adaa gartanii waan Mililikii garaa isaa keessa jira. Inni Mililikiin guddisuuf ammallee Hayila Sillaasee qabrii isaa gartanii, masaraa isaa gartee, makiinaa isaa qalamii dibuuf, kana godhuuf inni uummata mara dachaasee qetti galche. Silaa kan shukrii nu shukrii alhamdulillah jedhanii uummata Oromoo silaa galateeffatan. Haa ta'u, wanni amma akka kutaan wali oofanii kun aadaa isaaniiti. Waan itti guddatan, waan irra dabran, waan gartanii fakkeenyaaf Arsii Baalee jedhanii laga Waabee tokko jidduu yaa'aa, Arsii Baalee jedhanii nama ilmaan abbaa takkaa gargar baasan. Arsumaa fi Baaleewu. Arsumaa Baalee iyyuu Arsi, maqaan Arsi Baalee fi Arsii warratu baasee, Miliiliki baasee, laguma jidduu yaa'u saniif Arsii Baalee jedhanii akka waan biyya wayii taate, akka waan kutaa adda addaa taate, obboleessa kiyya kam as jirutu gama jira, kam achi jiru as jira, tokkoma. Isaan tooftaa akkanaa zamana dheeraa itti baratan, garuu amma milkoofne. Uummanni Oromoo dammaqee, namni masaraa isaan galche uummata Oromooti. Kanaafuu dhaamsi kiyya, Harargee Awwadaayeetti dubartoonni baatee falmatte sun Oromiyaa 11f baate malee Awwadaayeef hin baane, Harargeef hin baane. Arsii keessatti illee namni hiriira bahe kutaa 11f bahe malee Arsiif hin baane. Wallagga keessatti illee kan hiriira bahu kutaa 11f baha malee Wallaggaaf hin baane. Akkuma Shawaan Macaatu lama keessas ka bahu kutaa 11f bahe malee Shawaaf hin baane. Kanaafuu wanni beekuu qabdan, warri bilxiginnaa wanni isin macheessaa gara. Eegas ammoo lafa gartee kaara 200 yookaan 500. Wanni isin macheesse kana, wanni isin kijibsiise kana. Kijibni keessan har'allee borullee hin milkooftan. Rabbillee isin milkoos, Oromoolleen isin cubbifte. Warri alaa galtanis, warri daaspooraa ka asii galtanii asitti garteen wajjin ta'aa baatanii galtanii achi kijibdan, Rabbiin ganaa fuulaan isin dhaya. Kijibni kun haga yeroo deema malee ammaa karaa deebi'a. Akka achi allaalee arguu ishaaraatti ammaa ari'amtanii dachaatani. Ammaa nu dachaatani. Laftillee dhumte, horiilleen dhume, baajatiin alaallee dhaabate. Ummanni Oromoo addunyaa keessatti beekame, bayee falmate, addunyaa maratti beeksise. Kunuu cufte kufnar keessan akka kuftanii uf quban qabdanii, uf hin laaltanii, uf hin agartanii, kufnan ajaa'ibaa keessa jirtan. Ammoo ay deebitanii Harargeen baate Arsiin maan baane? Arsiin baate Wallaga maan baane? Shawaan baane? Kuni muluun kijiba tooftaa ummata waliin dhooftanii warra bahe san yakka gootanii, kaan ammootu waliin dha'uuf, akka ummanni nu baane isin maan baane akka jechuuf kan ummata qaata gale. Kun waan sabiyyiiti. Waan ijoolleen daa'imni haasoftan, waan ijoolleen sabiyyiin haasoftu. Kijiba gartee bilxiqinnaa walii qabdee ooftu. Mana baallama mana koortii keessatti gaafa Jawaarri hin dhiyeessan waan isaan jedhan kana muluu addunyaan isin laalaa jirti. Sabiyyii hanqattan yoo ammootu iyyuu abbaan halangaa waa murteessu warri gartee poolisaa harka qaba. Isinuu garagara jirtan, akka biyya biyyaa jirtan, gartanii wal dhaga'aan jirtan, seerri tokko hin jiru. Addunyaa maraa argine, biyya alaallee dhufne, Afrikaallee keessa dhufne, biyya seera hin qabne. Biyya seera hin qabne akka biyya nu itti dhalanne san agarre. Takkuma biyya seera hin qabne. Biyya seera hin qabne, biyya seerri namaa hin eegamne. Uummanni kun muluun odoo maaliif kutaan Oromoo 11 maa saamama? Kutaan 11 maa ajjeefama? Kutaan 11 militirii maa itti naqan? Biyyi biraan, naannoon biraa nagaan ta'a, nagaan nyaata, nagaan dhuga, nagaan bobba'ee gala. Maaliif kutaan 11 bichaan ajjeefama? Maaliif kutaan 11 keessa ulamaa'ii masjida keessa seenee haadhaa fi haadha manaa, daa'ima sabiyyii ji'a 3tii fi abbaa manaa maa qalan, maa ajjeesan? Harargee keessa nama tokko ka dubbate jara nama ajjeesuun gaarii miti, naman ajjeesina, suuta deemaa, nama fixina, mootummaan kun gartee tasgabbaa'ee uummata suuta suutaan horachuu qaba. Namni kun egaa masuuliyyummaa tokko argate, abbaa biyyaa eega ta'e, ija takka nama maraa laaluu qaba. Nama tokko qaqqabee tokko ol qabuun kutaa 11 eenyuun bulchuu eddan? Yoo Oromiyaa fixxan, yoo Oromiyaa hiitan, yoo mana hidhaatitti gartee mana gartee waajjira guutee mana barumsaa guute Oromiyaan yoo fi eenyuun bulchuu eddan? Itoophiyaan Oromiyaa malee Itoophiyaan ni taate? Itoophiyaan jiraachuu hin dandeettu. Oromiyaan garuu Itoophiyaa malee jiraachuu dandeessi. Jiraachuu dandeettu. Oromiyaan kutaan 11 Itoophiyaa malee jiraachuu dandeetti. Itoophiyaan garuu namni sammuu malee onnee malee jiraachuu hin danda'u. Onneen Itoophiyaa, sammuun Itoophiyaa Oromiyaadha. Nama Oromiyaan walii galetu, nama Oromiyaa kabajatu nagaan jiraata. Yookaan ammoo short time namni Oromiyaa ija itti bu'e, namni Oromiyaatti gartee ija bu'ee keessa la iji isaa hin jaamti. Yeroo gabaabaa keessa shaanxaa fi guuratee yookaan gara badiinsaa yookaan gara qabrii kalaa'e jechuudha. Kanaafuu mammaaka tokko jira, gartee namni wayii Aadam Waariyoo jedhaniini biyya Arsii kana keessa jira. Eegas faaruu jaalata, akka Abu Sufyaan kana gartanii faaruu jaalata, gartee yoo isa faarsan qabaataadha. Kota nyaadha dhugaa jedhe jedhan, Hussein abbaan fete nyaadha dhugaa jedhe akkasi nama nyaachisa jedhan. Gaaf kan darasaa wayii nama sheekaa haadha manaa bareedduu qabaa, koottu ijoollee naa qaraasifta jedhee waamee, eegas ijaartee san irraa fudhatee ari'e sheeka san. Sheekni sun achi fagaatee lallabe jedhan. Abboo, ani humnaa sirraa fudhachuu hin danda'u, waa sin jedhan na caqasii jedheen jedhan. Waan jedheen, qileen karaa sittaa fakkaatu haga buututti jedheen. Qileen karaa sittaa fakkaatu haga buututti, dharti dhugaa sittaa fakkaatu haga duutu jedhee biraa deeme jedha. Yaa subhaanallah. Gaaf kan haga ture Rabbiin mustajaab du'aa san godhee, namnummaan karaa deemu wayii nama san gorra'e jedhan gartanii. Laa ilaaha illallah. Akkasi dubbitee na fakkaatti. Dubbii Abiyyii fakkaatti. Harkuma Ammaas deeggartoota Abiyyiitillee deeggartoota Abiyyii ka asirraa nama arrabsu. Ka asirraa nama arrabsu, warri social media irra ol baatanii namni waa laallata, waa dubbata. Dubbiin qablal yaani waa fakkaruudha, dubbachuun dura waan xinxalanii ilaalu. Waluma yaatanii akkanumaan hin wacina, waan haqaa waan dhugaa tokko dubbadha, itti nadaamoftanii. Oromiyaan bilisoomuuf waan xiqqootu hafe. Dubbiin sun naa taate, mammaakni sun, sheek. Maal maal sitti haa fakkaatu jettansa? Waan jedhe, qileeni karaa sitti haa fakkaatu haga buutu jedhe. Qileen hallayyaan jechuu bara. Halliyyaan. Karaa sitti haa fakkaatu haga buututti. Laa hawla laa quwwata. Dharti dhugaa sitti haa fakkaatu haga duutu jedha. Abiyyi amma hallayyaatu karaatti fakkaate jechuudha. Karaatti fakkaate. Dhartii dhugaatti fakkaate jechuudha. Dhugaatti fakkaate. Yaa subhaanallah. Fakkeenyi kanaa maali? Deeggartoota isaaniitis Deeggartoota isaanii akkasumatti falfalamanii falfalamanii qileen qileen karaatti fakkaate. Kijibni dhugaatti fakkaate. Dhugaatti fakkaate. Akkanatti jaburursaara jechuudha. Akkana burjaajaaran jechuudha. Warri mammaaka kana yoo qabattan dafaa dacha'a. Dafaa karaa deebi'a. Warri baddanii Afrikaa yookaan Awurooppaa yookaan Ameerikaa yookaan Kanaadaa deebi'uuf taatanillee uummanni keenya ija hamtuun isin laali irraa deebi'a. Uummata keenya miidhina. Uummanni gartanii militarii, uummanni gartanii hidhannoo qabdanis haadha abbaa keessan kabaja, hin dhayina, hin zoorsisina, hin gudeedina. Maali mootummaan akkanaa kun? Mootummaan Abiyyi takkuun dhageenye. Inni haadha hin qabu. Haadha namaa ka gudeedan ka itti laalu. Haadha manaa hin qabu. Haadha manaa ka gudeedan ka laalu. Obbole intala hin qabu. Intala isaa yoo gudeedan akkam ta'a? Akkamitti itti dhagahama? Nama fuudhanii haliyya darbanii qilee keessatti ajjeesanii kuni diqquma isii kabajaan qabu ilmi namaa maa kabajaa dhabe ilmi namaa biyya san keessatti. Ni Rabbiin irraa gaafatalle jiruu dunyaa irratti illee gartee uummanni kun haqa qaba cubbisuu danda'a. Wanna kana warri sabaan Oromoo taatan warri bitamtan ija gartee warri gartee kaare 200 yookaan kaare 500 bitamtan dacha'a uummata Oromoo miidhina. Sanillee manallee ittiin ijaarattu yookaan amaaruma fa'a gurguratta. Uummata odoo sanumallee nama taatee illee itti ijaaratte. Sila waan tokko ufin amantu amantiin gaafa Oromoon bilisoomte hiddaan si buqqisani. Kanaaf amaara gurgurattee achi badda. Kanaafuu lafa Oromoon saamina. Lafti teessani ufiinuu argatta. Kaare 200 dhiisi 1000 argatta gaafa Oromoon bilisoomte. Oromiyaa guutuu argattee Oromiyaa guutuu argatte ati gaafsan. Hai. Wannummaan ati kanatti akka hattuutitti deemtee xiqqoo jette guddoo dhaban. Guddoo dhabde gartanii xiqqoo argadhatti guddoo akka hin dhabne. Kana dhaamsi kiyya kana. Sheekh Abdallah Baarakallah walitti deebina. Barakallah, inshallah. Meegaa Sheekh Abdul Sabuur daawwattoota keenya gaa ammallee irra deebinee walgahiin teenya tuni ta gartee sheekota keenya kan magaalaa lakkuu keessa jiran Minnesota gama mirgaa kiyyaan Sheekh Abdul Sabuurtu jira gara kiyyaan gara kanaan Sheekh Abdallaatu jira. Lamaanuu gaa akkuma isin jee Sheekh Abdallaan Arsitti haa dhaladhu malee an Oromiyaa fi addunyaaf hin dhaladhee jaani. Akkasumatti sheekni keenya Sheekh Abdul Sabuurleen an Harargetti haa dhaladhu malee Oromiyaa fi addunyaa guutuuf hin dhaladhee jaan. Olola gartee shira mootummaan naannoo fi gandan yeroo ammaa tana keessatti nurratti gartee xaxaa jiru kana akkuma torbaan dabaree fi torbaan san dura gara amantiitiin isaan imaamoota lama keessattuu itti qindeeffatanii imaamota Arsiitii fi imaamota Harargee ajjeesuun suni waan akka tasaa akkanumatti dingataan tahee miti wanni sun. Wanni sun itti yaadamee itti qophaa'amee keessattuu musliimoota Harargee jiranii fi musliimoota Arsii jiran dhabamsiisuu barbaadaniiti. Kanaan mootummaa Ameerikaa irraa baajata adda addaa barbaadaniiti. Mootummaa Awurooppaattis kijibanii baajata barbaadan. Maaliif yeroo deemanii namni tokko imaama isaa irraa ajjeesan namni musliimaa tokko ni dallanuu mala. Dallanee gartee ollaa isaa kan amantii biraatti bu'uu mala. Kanammoo dursee uummanni Oromoo duraanuu waan beekuuf jecha shira kana gartee akka malee jala fashaleessee jala diigee jira. Amma gaa Arsii keessatti, Harargee keessatti, naannawa Shawaa, Wallaggaa, Jimmaa kana keessatti hiriira deemaa jiru kanaan wal qabsiisee mootummaan ammaa kun namoota bitanii maaliif Harargeen osoo hiriira baatu Arsiin teessi, maaliif Arsiin osoo teessu Shawaan teessi jedhanii olola akkanaatiin uummata burjaajeessuu qabsoo itti jirru tana suduudhaan irra jirru tanarraa nu gartee harraameessuu barbaadan jechuudha. Nuti gaa akkuma dhagahaa jirtanitti Harargeen hiriirri isiin bahuu jirtu Oromoo fi Oromiyaaf bahuu jirti. Arsiin hiriirri isiin bahuu jirtu Oromoo fi Oromiyaaf bahuu jirti. Namni tokkolleen Harargee bilisoomsuuf bahaa jiru hin jiru. Arsii bilisoomsuuf bahaa jiru. Oromiyaa fi kun hundinuu Oromiyaa fi kana hubadhaa. Ummatoota sooshaal miidiyaa gubbarratti wal yaamee mee Arsiidhaan maal jettan, Harargeedhaan maal jettan, Shawaadhaan maal jettan je'ee uummata burjaajeessuu barbaadu. Kana ajandaa godhanii qabsoo teenya suduudarraa nuti akka meenu barbaadu. Kana hin qeebalina, kana hin dhagahina. Dhaggeeffadhaa. Obboleeyyan lamaan haadhaa fi abbaan tokko. Amantiinis ta'e, Oromummaanis ta'e addaan nu baasuudhaaf karoorfatanii waan Biraa waan dubbataniif waan qabatan dhabanii jiran. Karaa kanarratti fashala guddaatu isaan mudatee jira. Itti fufuu qabdan ummata Harargee bakka hin buune, Arsii bakka hin buune, Shawaa bakka hin buune, Jimmaa bakka hin buune, Wallaggaa bakka hin buune, ummatoota akkasii dhaabbatee ha gandaa fi gosaa fi qabeenyaa fi akkasumatti amantii fi biyya kutaa ganda tokkoo balaaleeffatu arrabsu akka ganda inni irraa dhaabbatee dubbatu san bakka hin buunetti beekuu qabdan. Kana hubadhaa. Kana dhaamsi keenya guddaan. Mee gaa Sheekh Abdulsabuur, mee maal jettan gaa amma gara dhumaa deemuu waan dhiyaannuuf, dhaamsi isin cimaan irraa mahayyii mootummaa kanaafis dhaamtan, hawaasaafis dhaamtan? Eeyyeen, hawaasa keenyaaf waan dhiyoo tana dubartoonni keenya magaalaa Awwadaayitti jalqaban hedduu irraa gammanne, hedduu nu boonsistan, qalbiin teenya, qaalibni keenya hundi isin wajjin jira. Du'aayii yoo isin qaamaan isin irraa fagaanne illee du'aayiin isin wajjin jira. Waan bareedaa dalaydanii akkasitti namni waan takka godhee qabsoo tana keessatti qooda bahatee waa dabaluutu barbaachisaa. Ta'anii wal eeguun gaarii miti jecha. Waan dhiyoo tana godhan san hedduu gaariidha. Yoo gartee aktiivistoonni karaa biyya alaa kana jiran waan silaa isinii guutamuu qabu isin hin guunne illee, komii takka edda dhageen ture. Obboleettiin teenya takka achirratti waa jettee turte. Komii gaariidha. Akka silaa isaan barbaadanitti nuun qindeessinee jettee, waan sanillee jarri warri miidiyaa jirullee waan san sirreessanii fi haareetti gargaaranii akka itti hojii dalagan, maaliif isaan dhugaan akka qindaawanii sirriitti wal qindeessanii bahan beekamaadha jecha. Hiriiruma isaan bahan irraa dhaadannoon isaan barreeffatan, haalli itti isaan bahan, guyyumatti aanu keessatti magaalota itti aanu dirree xayyaaraa keessatti, Kombolchatti, Laangayitti, haala akkasitti babal'achaa kun Harargee Lixaa Asabootitti, Mi'eessotti akkasitti deemaa kun amma ilaangaa Arsii itti seenetti bifa qindaaween magaalaa Dirree Dhawaatti illee deemaa jiran jechuudha. Haala gaariidha san. Akkasumatti gartee boodan deebiinaatti fufaa. Oromiyaan guutuun isin faana jirti. Ni isin shakkinaa jecha. Xiqqoollee shakkinaa. Dhiiraa fi dhalaan, guddaa fi xiqqaan, Oromiyaan guutuun isin faana jirti. Jabaadhaa, harka wal qabadhaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata kana Rabbiin isin hime. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Dhaamsa Rabbii guddaati jecha kun Quraana keessatti ballama isin seene, ni isin laafinaa. Ni isin hin yaaddaawinaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qabsoo keessa bu'aa bayii hedduutu jira. Rakkoo meeqaatu nama qunnama. Rakkoolee nama qunnaman keessaa wal bubuusuun haalli tokko tokkos ni mul'ata beektanii. Yeroo itti namni gartee sahaabaanu nabii wajjin gaafa lolarraa dheessan numa qabanii miti. Haalli akkasii san ni jiraata jecha. Namoonni keenya yogguu gartee haalli qabsoo guyyaa tokko hiriirri silaa isin qindeeffattanillee bahaa fi dhiha Oromiyaa guutuu keessatti akka isin barbaaddanitti yeroo takkatti isin dhoowuu yeroo sanitti baatellee, kunis injifannatti ilaalaa malee akka injifannaa dhabaatti hin ilaalinaa, ni isin yaaddaawinaa, dhaamsa Rabbiiti jecha kullaan. ولا تهنوا hin laafinaa, ولا تحزنوا nillee hin yaaddaawinaa, وأنتم الأعلون isinumaatu gubbaadha yoo deebi gartee mu'mina taatan jechaan, yoo dhimma keessan san bilisummaa teessan san itti amantan jechaadha karaa biraatiin bar. Karaa biraatiin إن كنتم مؤمنين jechaan ballama Rabbiin isin yoo gartee dhugoomstan jecha keessatti. Si galaa, mu'mina amantii qofa baanu ballama Rabbii san ni bilisoomtanii san yoo kan dhugoomstan jecha. Sheekha, mee idduudhaan dabballoota bilisiqinnaa kanaaf hoo maal dhaamtan? Warra zaalima deeggaruun amantii Islaamatti akkamiin ilaalama mee? Kuni wallahi gaa ani hin beeku akkatti namni keessaa قال الله تعالى قال رسوله hin jedhu akkatti ilaalu annaaf hin galu jecha. Zaalima deeggaruun, Sheekul Islaam Ibn Taymiyaan nama gartee halkan isa gara fusaniin maal jeen jecha, aboo sheekha, ani gartee ajajameetiin waan kana godha, naarra dabrii jeen. Mana hidhaa keessatti namticha gartee imaama guddaa kana mana hidhaa keessatti tumaa tureen kanaatu imaama gaafate. Imaama gaafate, ani naarra dabrii, ana ajajaanii waan kana godha, dirqameetiin waan kana godha, maal maal jee gaafate jecha. Wallaahi zaalimni guddaanuu sihii jeen. Ati gargaaraa odoo hin ta'in zaalima guddaadha jeen. Maaliif jennaan, zaalimni xixiqqaan warra meeshaa waan isaan namaan garafan kana fa'aa fi waan gartee xixiqqoo isaanii dhiyeessu odoo hin beekne ka gargaaru gargaaraan sani malee, egaa ati zaalima guddaadha jeen. Silaa ati jiraachuu baatte naa hun garafanii jeen jecha. Keessaa dura wanni namni qaala rasuulullaahi wa qaala allahu jee gartee jecha rabbii dubbatu, jecha rabbii faa namaa himu, akkam isin waan guyyaa qiyaamaa deebisuu teeysan guyyaadha gartee ilmoon guddoon, namni guddaan, jaarsi guddaan, imaamni ajjeefamu kana dhiisiiti. Guyyaa ijoolleen ulfi garaadhaa bahelleen gaafatamuu taa'u, bi ayyi dhanbin qutilat, maaliif ajjeefamte jedhaniif gaafachuu ta'an san, deebisaan keessan waan akka ta'u taa'u isinumaa fi rabbi walitti dhiibna jecha. Kun waan caaxifii irraa dubbannoo miti jecha. Bubbuttee yookaan gartee nuti aara mootummaa kanarraa qabnu yookaan gartee gadda uummanni keenya dhumuu irraa qabnu qofarraa dubbannoo miti. Kuni waan gartee namni tokko iflaaluu qabu. Ayani rabbiitu nu jirtu sheekha. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا maal jaa? فتمسكم النار. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Aboo, waan gaariirra wal gargaaraa malee dilii fi badii, cudwaana jechaan bar akkanatti namarratti wasanaa bahuu jecha. Daangaa. Akkanatti daangaa nama darbanii ka dhaabbatu, ka taa'u, ka deemu, xiqqaa guddaa ajjeesuu kanarratti waliin gargaaran. Gargaarsi kun maali? أحيانا تكون بالصمت, callisuun illeen akkasii yeroo takka takka zaalima dura dhaabbattee warra silaa haqa qabu kanaa wajjin haqa qaban, warra silaa zallamamaa jiru kanaa wajjin zallamaman jettee yoo gartee hin dubbanne, kunilleen callisuun kunilleen gartee ati gaaf tokko tokko gargaaruu tahaa jecha, itti gargaaraa jirta jecha. Maaliif dhufaa miti? Yoo namni tokko namni bira dhufee waan takka godhe, wanni sana hadiisa taatee baatiimi, wanni sana halaal taate jecha. Dalagaan isa gulii waan hadiisaan dhufe taate jecha. Saniif namni tokko waan takka iqraaree harkee laalee callisuun maal jechuudha? Yoo kan gartee sodaarraan ta'in, sodaa jabduu lubbuu isaatiin, amma keessaa ulamaan biyya keessa jiran tokko tokko kanuma lubbuu isaatti illee dhayitee isa galaafachuu maltu gabbayeetu dhoosee wanni dhufte haa dhuftu jee dubbataa jira jecha. Warri hafe immoo akkuma sodaa lubbuu isaaniitiin akka kuttu waan beekaniif akka tokko callisanii hasaasaa jiran jecha. Yoo obboleessa kee kan miidhamu tokko agarte, egaa waan takkaan gabbaatee isa cinaa dhaabbachuu qabdaa jecha, kalimaa takkaan. Yookaan immoo yoo biyya keessa jiraattee lubbuu teetes dhufte, harkaanuu silaa deebisuu qabda zulmii namarraa yoo dandeesse afaanii, yookaan ammoo qalbiin jibbuu qabda jecha, san turra laafta. Haala kana fa'aa jiraatee nama gaafuma wanni xixiqqoon jaanibiin jecha, jaanibii waan jennuun ni jira. Side gartee waan moggatti qabsoo tanarraa direction nama harkaa mulqaasu mootummaan ajandaa adda addaa uumaa oola jecha guyyaa adda addaa. Ustaaza Baluu akkana jee, ustaaza Baluu akkana jee, ustaaza Jinniin akkana jee faa jaanii gaafa ustaazotuma keenya faa isaan share godhan faatu heddummaata. Maaliif? Gaafa ustaazni san waa'ee isaanii hin dubbatin, gaafa ustaazni san isaan hin abaarin, gaafa rakkoo biyya teenya keessa jirtu ustaazni san gad bu'ee hin dubbatin, yoo xiqqaatee xiqqaate rakkoo san nutti hin kaafne jedhanii waan yaadaniif. Saniif duba ustaazonni fi sheekonni fi du'aanni hedduu iflaaluu qaban. Yoo gabbaanii dubbatan haqa dubbachuu yookaan usuula jecha. حتى لا يكونوا كمن صمت دهرا ونطق كفرا. Akka nama amata guutuu usee gaafa dubbate kufrummaa dubbatee sana kan taane, abaluu amata kana guutuun dubbanne irra maal jeeggaa jedhan, نطق كفرا jedhan nama afaan arabaa tokko. Kufrummaa dubbate jecha, waan baddu dubbate jecha eeggaa dubbatu. Saniif kalimaa idaanaadhaa qabaachuu qaba jecha namni bahee eeggaa dubbatu. Ilmi namaa dhumuun bilaashitti, ilmi namaa lafarraa duugamuun, sheekni maskiida keessatti ajjeefamuun, ijoolleen xixiqqoo waan beektuu fi waan gootu waan dhiiftuun agarra. Amma fakkeenyaaf magaalota keenya biyya teenyaa keessatti waan tokko jira, beektaa? Namni yoo waa ta'e wali gaxoriya. Biyya tana amma bakka waa namni ta'ellee namni waan dhaqu beektanii poolisumaa fi makiinota firefighter fi emergency kana kanaatti deema. Biyya teenya immoo emergencyn jiru maali? Namuma kana yoo ala kanaa waa iyyan, yoo ala kanaa qawween dhabde, namni gadi bo'oreya jecha. Maali, maaltu jira waan jiru beekuudhaaf si galee. Yoo lama xixiqqoo akkasii horiitu faa kanaarra rasaasaan tuman uummanni kun. Uummanni kun maraataadha moo fayyaa qaban? Uummanni kun ilmoo ni qaban moo hin qaban? Kayyuu san hedduu nama yaachisa jecha. Waan ammoo karaa waliin nannaqiisaa maarree san jechaadhaaf waan amma dura Jawaar jee takkaa jira, beektanii. Sistama dullachaa tooftaa mallasaatiin deebisuu barbaadanii jee. Wanni inni muummicha ministeeraatiin jedhu yookaan isaan jala deemuus haa ta'u, inni ni hun dhaggeeffatanii. You are not good actor. Waan akkasii san godhuudhaaf waan Wayyaaneen godhaa oolte san actor bareedaa akka hin taane si agarra jecha. Biyya turre ni beekna. Wayyaaneen yogguu gaafa waan takka kaaftu waan takka fayyifachaa deemte, si galaa. Gaafa amantii irratti duultu Oromoo saba bal'aa kana ka amantii tanallee qabu kana maal gooti beektani? Akka Oromootti ol fufuuti ilaalisiin. Gaafa fakkeenyaaf fakkeenya kana. Gaafa Ahbaash kun dhufee biyya keessa Ahbaash nu rakkisaa jiran kan ijoollee Oromoo bakka adda addaatti, bakka akka jumruukaa, bakka adda addaa dalagaa babbareedduu kannanii fi immigration, airport kana hunda keessa namni keenya bakka iyyuu mul'ata jecha yeroo sanitti, si galee. So karaa saniin afaan kee dubbattee karaa feete deemuu dandeessa, akka Oromootti si gargaaranii jecha. Garuu akka amantii sirra duulu jiranii beek. Si galee gaafa waan takka dha'ee, gaafa masgiida irratti lollee uummanni nafxanyaa irratti banan, hoggaa lollee kun baname booda jara san yakkeeti, maybe nu qofaa miti, jara san irraa sijaa qabaa jechuudha yeroo san. Naannawa sanii jarri waan biraa ijaaraa jiran faa ta'a, si galee. So waan sana achirraa adda facaafataa jecha. Si galaa. Actor gaarii illee miti jechuu kiyyaati. Ati hanga keenya takka illee. Mujrima illee, mujrima smart miti. Hin hordofne. Si galee. Nillee ilaalle waan kana siif illee hin galle akkatti godhan. Akkaataan ati immoo courtitti ittiin tattaphachaa jiru kuni waan akkasitti illee godhaan turre jedhu kun innillee namni harkaa ture hin jiru. Kara tokkoon nama gartee transparency qabu fakkaachaa, nama gartee mirga namaa dhalaa namaatiif waa godhutu fakkaachaa, kara tokkoon immoo waan ilma namaa irratti hin dalagne dalaga jettee kana hunda yeroon illee sanii miti. Gaafa Wayyaaneen biyya qabatte akka inni godhe kan nama cinaa tokko dhabamsiisanii, cinaa tokko bakkuma karaa irratti dhabanii maal godhanii maybe godhan ta'a. Garuu barri san 1991, amma garuu 2020 keessa jirra jechaadha. Bara miidiyaan addunyaa guutuu wal ga'e. Bara nuti akka mana keessa teenyee, ofiisa keessa teenyee, mana ofiisa keessa teenyee ergaa tana addunyaa guutuudhaan dhaqqabsiisuu dandeenyu kanatti, wanni biyya keessa amma ta'e nu gayaa, wanni nuti biyya asii dubbannu uummata gayaa, addunyaa hunda wal ga'e jechaadha. Saniif mee yaaboo itti yaadaadhaatii yaada keessan kana ganamaan irraa deebi'aadhaa waan jiru mootummaafis dhaamsa qaba jechaadha. Barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan jazaa Shaab Sabuur. Sheekh Abdullah. Na'am. Meegaa zaalimtoota fi akkasumatti deeggartoota zaalimtootaaf reefuu dhaamsa cimaa dhaamtan. Wanni gartee isinirra hanqatee yoo jiraatte, dhaamsi cimaa mootummaa fi hawaasa gartee nu hordofaa jiruuf, kan isin abaaraa jiruuf, kan isin arrabsaa jiruuf, kan isin balaaleffachaa jiruuf, kan isin faarsaa jiruuf hundaafuu maal dhaamtan mee? Wannan dhaamu ministeera muummicha Itoophiyaatiif illee wannan dhaamu, asiin dura ilma abbaa gadaa Oromoon pirezidantii argatte, Oromoon gartanii Itoophiyaa guutuu bulchata jennee itti gammannee, jecha Mallasii tokko yaadadhaa. Agwa Mallasii san illee jedhuu dadhabde ati ilma abbaa gadaa taate. Mallas maal jedhe gaafa naftanyaan dhagaa darbatte Finfinnee keessatti? Darbannaa waan jedhe, biyyi ta Oromooti bara abbaa qabdii jedhe. Mallas maluu barma dubbiin warri malaaxaa qabu kun beektaa cimaa sammuun isaatiin Inni waan jedhe, malaaxaa tana abbaan feeta waan feetan jedha, malaaxama tana na tuqinaa jedhe ammallee dabalee. Ati ammoo ilma abbaa gadaa jedhamtee waamamtee, rahmammaan tokko qalbimmaan rahmataa takka abbo ilmaan ta'e gartee hiitee, ajjeeftee, karaarra darbitee, waraabessa nyaachiftee, haawotii teenna obboleeyyan teenna gudeedamee, diqqoo mallee rahammanni si keessatti ilma abbaa gadaa ta'uu dhiise, hafuurummaan abbaa gadaatu sitti dhoofne takka si bira hin jiru. Namni qalbii yooma guyyaa tokkollee nama aare, namni jaartii ofii yoo aare hin tumaa, guyyaa biraa waliin kolfa. In araarfata jaartuma ofiituu namni gartanii. Namni guyyaa tokko abbaa biyyaatti, abbaa biyya bulchita, guyyaa tokko yoo aarte, guyyaa tokko mee uummanni Oromoo kun afaanin na qabatin gadaa yaa'u. By the way, egaa jaartii tumnaa jettu beektaa, namni waan jaartii tumnuutti fakkaata. Jaartii tumaa miti, tuni waanuma haasoma maakuma. Haasawamaaf keessa jechuu, yoo haadha manaatti walitti dallanine guyyaa tokko hin gammadan, guyyaa tokko lolli hima jira. Malee tumiinsa. Tumiinsa taaniitiin. La la la. Ammoo atis bulchaa biyyaati. Guyyaa tokko yoo namallee hiite, mootummaa dhugaa nama hin hiitaa, nama waa balleessa hin hidhanii, adabanii, seeratti hin kaleessanii, wama mootummaa addunyaa qabdu. Garuu garaa jabaatanii gara jabeennaan nama Minilik irraa qabee haga asii namni hima du'aa, namni Oromoo hima dhumaa, ka bineensa nyaachise hin agarre, ka hawwatii gudeede hin agarre, nama kanarratti fixee isaan tol dhaye ka jedhu nama kanarratti hin agarre, takku dhageenye waan haarawatti dhufe waan kana. Gara jabeenna akkanaa kanallee gaarii miti. Ilmaan Oromoo boru si cubbifti. Ilma Oromoo hin miidhin, uummata Oromoo hin miidhin. Uummata kaani wanni dhaamu, warra bilxiginnaa, warra gartee ergamtoota ergaman san, bara Wayyaanee isaanillee dhugaa qaban gara tokko. Namni yoo lafa fudhatee, yoo gartanii waa nyaatee waan himin illee lubbu hin hidhaman. Kanaaf giddamani. Giza Wayyaanee san gartanii Muuyyalee Itoophiyaatu jira. Yoo san Naayiroobii Keeniyaa jirra. Uummata gartee basaastota magaalaa Muuyyalee guyyaa 2 3 yoo jarri waa himteen fidin, yoo riippoortii wayii hin dhufin, mana jira kan dachaasanii garafan. Akkamitti har'a waan himne, akkami har'a waa riippoortii finne jedhanii tumanii garafan. Gaaf kan gabbahanii miskiinuma karaarra yaa'an kan kun maali, kun maali jedhanii qabanii fidan. Warri kana jaalata. Kunillee akkuma san gartanii isinillee wanni akkanatti uf cinqitanii, ibalu akkanaa, ibalu akkanaa, siyaasa akkanaa keessa jirattanii uf cinqitaniif ni dhaabata. Mana keessan gartee lafa fudhattan kana isinirraa qabatamaa fi akkana cinqamtan natti fakkaata yoo ilaalu.